galateeffachuu shaakala. Mee ilaali ollaa kee isa bitaa mirgaatti argamu itti yaadu sammuun kee sanni gaara soqee arganu. Iji kee lachuun argaa amaaf gaarii adda baasee harki kees ni dalagaa dhagaaf muka ol kaasee miilli kee ni hadeemaa caccabsee qoree qacamaa arrabni kees waan himaa sanuu dafee dafee sardamaa. Sammuun kee ni hojjeta yaadee bayees deebee gala dugdi kan kee tola ejjeta hin quroofne akka gaala afaan kee bantee cuftaa ittiin nyaattes ittiin dhugda cinaacha kee nagaan raftaa jirrattee garaaf dugda. Eeyyee afaan kee bantee cuftaa ittiin nyaattee ittiin dhugda cinaacha kee nagaan raftaa jijjiirtee garaaf dugda. Mana galtaa hin gatamne hunda qabda firaan maatii hiriyootas atin dhabde waliin fiigdaam akka waatii. Kanaaf ati maaliif dadhabdaa galata kee uumaa jechuu isa malee ati maal qabdaa gadda keessattis gammachuu. Mee ilaali daandii gubbaa warra ciisu dhabee miila jireenya isaa isa gubaan dhaloota yaaddoodhaan jiila. Inni kaan ija dhabee harka lagaan harkifama, kaan immoo haalaan cabee jireenya isaan dararama, kaan immoo nyaachuuf ka'ee wanta nyaatu dhabee boo'a, kaan firaaf lammii isaa dhabee yaaddoo baraadhaan roorra. Ati garuu nagaa keetii sitti hin banne haalli kamuu ni fiigda akka jeetti oolmaa rabbi immoo hin dagatamu. Hunduu siif wal qixxaatee siif tolaadha keessaa falli nama namaa taatee galateeffachuu shaakali. Eeyyee hunduu siif wal qixxaatee siif tolaadha keessaa falli nama namaa taatee galateeffachuu shaakali.